Qorumsa herreegaa kutaa 8ffaa bara 2016 kan waliin ilaalaa jirru gaaffii 27ffaa rog-sadee asii gadii irratti dheerinni rogoota sadan kennamanii jira. Rogni 1, 13, 12, 5 jedhamee kennamee jira. Rog-sadeen kun filannoowwan kennaman keessaa kam ta'a? Rog-sadeen kun filannoowwan kennaman keessaa kam ta'a? Filannoon A maal jedha? Ikwulaateraalii, ayisooseleesii, obtiisii, qofa sirrii. Rog-sadeechi ikwulaateraaliidha. Ikwulaateraalii jechuun maal jettanii barattanii? Rog-sadee rogni sadaniyyuu walqixa ta'etu ikwulaateraalii jedhama jettanii barattaniitu. Kun 2 yoo ta'e kunis 2 rogni sadaniyyuu walqixa yoo ta'e ikwulaateraaliidha jettanii barattaniitu. Ayisooseleesii jechuun immoo maal jettanii barattanii? Rog-sadee rogni 2 walqixa ta'etu ikwulaateraalidha. Kun 3 yoo ta'e kun 3 kun 5. Kanaafiyyuu maal rog-sadeen nu kenname 13, 12, 5. Kanaafuu ikwulaateraalii ta'uu hin danda'u. Maaliif rogni sadaniyyuu adda adda malee tokko miti. Rogni lamaan walqixa ta'uu qaba ayisooseleesii ta'uudhaaf. Ayisooseleesiis miti. Maaliif rogni wal fakkaataan 2 waan hin jirreef. Obtiisii jechuun immoo maayini? Qofa 180 ol kan qabuti obtiisii jedhamti. Kanaafiyyuu qofti as keessa jiru hundinuu 90 gadi yookaan 90 walqixa malee 180 kan guutu hin jiru. Kanaafuu caas ta'uu hin danda'u. Deebiin keenya maal ta'a dirqama? Daa ta'a jechuudha. Qofa sirrii. Maaliif asitti yeroo ilaaltan kun qofa sirrii akka ta'e baruu dandeessu. Kan biraa dabalataan qofa sirrii ta'uudhaaf immoo maal guutuu qaba? Paayitaagoras tiyooremii. Paayitaagoras tiyooremii maal jettanii barattanii? Caa iskuweeriin walqixa baa iskuweerii ida'uu A iskuweerii jettanii barattaniitu. Kana tiyooremii kana kan guutu yoo ta'e rog-sadeechi maayini? Rog-sadee qofa sirrii jennee waamuu dandeenya. Kanaafiyyuu kana guutuu isaa maaliin barraa? 13 caa keenya 13 iskuweerii walqixa 12 iskuweerii ida'uu 5 iskuweerii. 13 iskuweerii jechuun 13 baay'isuu 13, 13 baay'isuu 13 immoo meeqa dhufa? 169 walqixa 12 iskuweerii jechuun 12 baay'isuu 12, 12 baay'isuu 12 44 ida'uu 5 baay'isuu 5, 5 iskuweerii jechuun 5 baay'isuu 5ti. 5 baay'isuu 5 immoo 25 jechuudha. 44 ida'uu 25 meeqa dhufa? 169. 169 caa iskuweeriin keenyas 169. Kanaafiyyuu walqixa waan dhufeef maal jechuu dandeenya? Tiyooremii paayitaagorasii waan nu kenneef jennaan rog-sadeen kun qofa sirrii of keessaa qabaachuu akka inni of keessaa qabu beekuu dandeenya jechuudha. Jalqaba filannoo keenya keessa aan akka hin taane, waan akka hin taane, caan akka hin taane erga barree deebiin keenya daa akka ta'e baruu dandeenya. Kana malees immoo mirkaneeffachuudhaaf paayitaagoras tiyooremii kana hojjettanii daa akka ta'e deebii keessaan baruu dandeessu jechuudha. Gaaffii 28ffaa geengoo asii gadii irratti handhuura geengooti haan kun. Geengoo asii olii irratti iddoon dibame bakka duwwaa geengoo jedhama. Iddoon dibame bakka duwwaa geengoo jedhamee waamama. Iddoon dibame bakka duwwaa geengoo jedhama. Bakka duwwaa sanatti maal shubunnaa? Maarra kan jiru golboo, koordii, muraa fi seektarii. Golboo ta'uu ni danda'a. Golboo jechuun
safara kanaati miti. Safara geengoo irra jirutiyyi maal jedhama jettanii baratanii goolboo jedhama. Asii agaasii yookaan asii agaasii kan jirutiyyi bakkeedhaan kan jiru maal jenna goolboo jennee waamna. Koordii jechuun koordii jechuun immoo sarara tuqaa geengoo irraa ka'ee tuqaa geengoo tokko irraa ka'ee tuqaa geengoo tokko tuquuti koordii jedhama jettanii barataniitu. Kanaafiyyuu wanti nu gaafatamne iddoon dibame kun maal jedhamaadha malee koordiin hin gaafatamne goolboonis hin gaafatamne. Kanaafuu aanis baanis deebii ta'uu hin danda'u. Goolboon kunis nu hin gaafatamne koordiin kunis nu hin gaafatamne. Muraa jechuun akkuma afaan Oromoo beektanu muraa jechuun waan murame tokkodha miti. Geengoo irraa kan murame fakkeenyaaf akkana geengoo tokko irraa murree kan hambisne maal jedhama muraa geengoo jedhame waamama. Kanaafiyyuu aanis deebiin ta'u baanis deebiin ta'u caanis deebiin ta'u erga ta'e maaltu deebii ta'a? Daatu deebii ta'a. Seektarii jechuun raadiyeesii lamaan kan daangeffame geengoodhaan daangeffamee dibametu maal jedhama? Seektarii jedhama jettanii barattaniitu. Kanaafuu deebiin keenya daa ta'a jechuudha.